Ergama badii garee shororkeessa abutii fi shanii qolachuuf loltuu adda waraanaatti wal'aansoo taasisaa jiruuf hawaasnii fi dhaabbileen garaagaraa deeggarsa taasisaa akkasumas aantummaa isaanii mul'isuu irratti argamu. Yuunivarsiitiin Madda Walaabus hoggansa waliigalaa ittisaa Finfinneetti argamu irratti argamuun deeggarsa mallaqaa fi meeshaalee garaagaraa birrii miiliyoona 2.8tti tilmaamamu gumaachee jira. Walharkaa fuudhinsa kanarratti kan argaman diiniin itti aanaa pireezidaantii akkaadaamii Yuunivarsiitii Madda Walaabuu Dr. Bazzaabbii Wandimuu akka jedhanitti Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu raayyaa ittisaa adda waraanaatti aarsaa hedduu kafalaa jiruuf deeggarsa mallaqaa fi meeshaalee garaagaraa taasisee jira jedhan. Nuti guyyaa har'aa asitti argamne raayyaa ittisa biyyaa isa kana maddii ta'uu keenya isaan maddii teennee bira deemnee achittillee duullee wanni gochuu baannu bakka jirrutti wanta hojjechuu qabna kan jedhuudhaan hawaasni yuunivarsiitii martuuyyuu kaka'umsa ofii godhatee ton raayyaa ittisa biyyaa kana gargaaruu fi meeshaalee tokko qabannee ton kan dhufne sanniin keessaa tokko birriidhaan gargaarsa gochuudha. Birriidhaan kan gargaarsa qabannee ton dhufne guyyaa har'aa kana 2,000,000 gargaarsa mallaqaan gochuudha. Lammaffaatti illee meeshaalee tokko fakkeenyaaf kan nyaataaf tajaajiluu danda'an akka biddeen gogaa akka bassoo kan akka kukkisii kana hojjennee ton dhufnee ton asitti oddoo makalaakayaa keessatti amma walirraa fuudhinsa goonee jirra. Dabalataan illee meeshaalee qulqullinna tajaajiluu danda'an kan akka moodisii fi kan akka saamunaa kanneen qabannee dhufnee ton as jirra. Dabalataan illee yuunivarsiitiin keenna raayyaa ittisa biyyaa kana maddii ta'uu isaa agarsiisuudhaaf kan dura konkolaataa 2 shufeera wajjin raddaatii wajjin ergee bakkuma waraana isaanitti qaaman argamuudhaan tajaajila barbaachisaa ta'u tajaajila yuunivarsiitii kanarraa eeggamu gochaatii kan jiru ta'uu kan ibsu barbaanna. Hojiin deeggarsaa fi aantummaa raayyaa ittisa biyyaaf taasifamaa jiru haga birmadummaan biyyaa mirkanaa'utti cimee akka itti fufu itti aanaan diinii yuunivarsiitichaa himanii jiru. Kanatti aansuudhaan illee kun yeroo ka jalqabaati malee isa dhumaati miti. Kana booddallee yuunivarsiitiin keenna cimee kana caala hojjetee raayyaa ittisa biyyaa maddii kan dhaabannu ta'uu keenna asumaanii dhaamsa dabarsuu barbaada. Galatooma. Deetaan ministeera ittisaa Maartaa Luunjii akka jedhanitti biyyi keenya utuu hin barbaadin qabsoo birmadummaa itti seenteef deeggarsi yuunivarsiitonnii fi dhaabbileen garaagaraa taasisaa jiran kan dinqisiifatamudha jedhan. Baay'ee galatooma. Guyyaa har'aa deeggarsa kan nu taasisan Yuunivarsiitii Madda Walaabuu maallaqaa fi deeggarsa garaagaraa raayyaa ittisa biyyaa fi qaama nageenyaa deeggaruu danda'an nuu fidanii dhufanii jiru. Akkasumas lammiileen biyya alaa jiraatan deeggarsa maallaqaa fidanii dhufanii jiru. Deeggarsa gama hundaan uummanni Itoophiyaa gochaa jirtan qaama nageenyaa fi raayyaadhaaf galaa akka ta'uuf gumaachaa jirtaniif jajjabeessuudhaan deeggaraa jirtan hundi aantummaa agarsiisaa jirtaniif galatoomaa jechuun barbaada. Tifuufiinsaan birmadummaan biyya haga mirkanaa'utti gama misoomaa fi dinagdeedhaan cimee akkatti fufuuf waamicha godheessuun barbaada. Sagantaa walharkaa fuudhinsa kanarratti diyaaspooraan jireenya isaanii biyya alaa godhatan tokko dhuunfaatti deeggarsa raayyaa ittisa biyyaaf oolu birrii 100,000 deeggarsa taasisaniiru. Gama hundaan lammiileen hunduu waan irraa eegamu gumaachuu akka qabanis dhaamanii jiru.